Wardaa teenya waan takka narraa hin yaadin waan takka illaa amma nuti hirriiba dhabneeti sababa keetitti an ede hin bulle hogguu mucaan kun ilmooniin gurgura jee waan jee haasa'u. Akkuma keessatti ilmoon sun naa mul'attu gaaraa barbaada aboo rabbi si biraa jiraatu. Insha Allah wardaa waan takka hin yaadin ilmoo tee nuti jala caccabnee akka feeten feetettuu ni baafna wannummaan feete hara isaan fedhaniin jalatti hidhannee jirraatiti. Obboleeyyan kiyya du'aa'iidhaan viidiyoo tan like likeidhaan illaa gololchaa fi seef bira akka geessu like like defa godha. Mucaa fuudheetiin harkaa qaba mucaan na harka jira. Mucaan na wardaa na harka jira. Maaliif maal barbaada yaa nama isaan. Bagaan fuudhe bagaan fuudhe mucaa haa fuudhu. Hin buune aboo. عزيزي المتصل الرقم Cufaadha الذي illaa reefuun تتصل tanaa به cufa aan قد irratti يكون deddeebifnaan na cufte مغلقا hordoftoota أو laala. غير متوفر Aan حاليا irra deddeebifnaan na الرجاء cufte tilifoonaas. معاودة الاتصال Tamaam لاحقا The taate number you have dialed kun waan must naaf be toleeru. switched off. Tilifoona irratti dawwalaan reefuun tana laa kaasuu didee natti eega gusa deddeebisee tilifoonni bu'ana laa kaasuu dide amma guutuu cufateera. Takkanaati hordoftoota keenya garuu isaan kun bikka seenan haa laallatanii arra ilmoo namaa fuudhanii bikka isaan geessaniis ilaalla insha Allahu ta'ala. Bikkaan fadheen geessa. Fadhuun gurgura, fadhuun nama bira kaaya, bikkaan fadheen geessaa. Arraan tana biiftuun isii ganaa yoo qabne waa meeqa isii baasiifnaa waa meeqaa isii keessa ciiseera. Arra inumaa ilmoo gurgureettee seefi wajji wal taate seef asii ilmoon gurgura jee haasawa. Amma deebi'ee seefis tasan booda mare laa an wardaa jechaan fuudhee wanni kanaan daleedu siyaasaa waliin dalagu jiran ummanni kun siistama naa miti kun naa miti kiyyoo naa miti kashawwaddu tamaam. Biiftuu inumaa ati maal jetteetiin isaa inumaa na bilbilte. Na bilbiltee maal barbaadde mucaa fuudheen fuudhee kunnoo na harka jira mucaan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi deeggartoota chaayinaala birraa faamilii birraadha. Yooyyaa ilmaan Oromoodha biyya keessaa biyya ambaa jirtan marti keessanuu dubbiin naman teessiftu waan naman teessifne keessa irra obboleeyyan keenya. Bikkuma jirtunitti salaamtaanni keenya barree isin biraa ga'u ilmoo wardaadhaan fuuneeti karaa irraa meesina jaanii seeffaan haasoo jiran waan isaan deemaniif hin beekne obboleeyyan kiyya. Tanaafuu wardaadhaas bikka isiin jirtu dawwaleetiin hubadha wardaa reefuun tanarra dawwalee dawwalee telefoonni isii mashquula ja'a gololchaa fi seefiis barbaadutti hin jira hattaa biiftuullee dhaqeetiin dhabe manaa. Takkanaatii wardaa bikka isiin jirtu hubadheetiin waan isiin keessa jirtu hubadha obboleeyyan kiyya qalbi takkaan na hordofaan isiniin ja'a. Kunoo ka wardaati. Illa ammallee deemeetiin barbaadu jiru obboleeyyan kiyya. Amma ni bu'aa telefoonni isii reefuun tan naa bu'uu dide. Garaan nu oowwe hordoftoota keenya. Bikka itti teenyu dhabne bikka itti teenyu. Ee fuute. Wardaa. Halo, assalaamu alaikum. Wardaa teenya maal taate irra tilifoona kee illaa ganamaatiin dawwalu jira tilifoonni kee mashquula gutakkaas cufaadha ja'a. Akkami maali jirta eessa jirta? Ah, Ana birraadha birraadha wardaa teenya waan takka hin yaadin ana birraadha bar birraa. Eh? Ah. Yaa wardaa teenya waan takka hin yaadin si wajjin jirraati analla hattaa biiftuu fi ijoo waan seefiit bikka isaan jiran dhaqeetiin dhabee jira. Hattaa gololchaallee barbaaduttiin jira isaan hundaa waan sirraa fedhan ni gaafanna. Itti jirraa waan takka hin yaadin ilmoon tee harta kan dheetu wardaa teenya si waliin jirra nuti hanga lubbuun teenya baatutti hanga lubbuun teenya baatu sii dhaabbannee jirraatiti an arraan ta arraan tanaa oggumeeqaan bikka isaan jiran sani deebi'ee dhabe ulaa cufanii deemanii jiran hattaa seefiis barbaadutti jira gololchaa fi biiftuu dhaawiti. Kiyyooniin beeka kiyyooniin beeka dhiyoo tanaan toora wardaan jirtu hin behinii bikkuma wardaan jirturraa huu maal gootaan je'een dhufee sababa san irratti hudhaame an haqa isii sidheen jeen isiidhaa miti. Isaas dhiyoo tana qabeetiin bar dirqinna harkaa ba'e amma garuu isa kaniin barbaadu an. Laa Laal fedhan wal jaaran fedhan wal dhiisan wardaa teenya nuti hanga lubbuutti arraa boruu si waliin jirraa tana yaada beey tamaam ilmoo tee funyaan itti dhaabnee jira ilmoon tee karta kan dheeytu. jira jeeba qonna. Yaa wardaa teenya waan takka illee yaadin insha Allahu ta'ala ilmoon tee numa baati ilmoo tee si harka ni deefnaati atummaa waan takka nurra yaadin an reefun tan hundaa telefoona kee dawwalutti hin jira telefoonni kee hoggu takka mashquula jaa san dura cufaadhaa san hoggu takkas mashquula jaa amma kunoo nasiiba naa bu'e alhamdulillah. Yaa boo barmaadhaa akka waan telefoona tuutu kan qabu. Waan takka hin yaadin nuti hanga lubbuutti lubbuu teenyaatti dhabama dubbii tana ilmoo tana waan takka godhanii gololcha eenyu gaa see waan kiyyoon ilmoo tana har takka geessee isaa beeka isaa fi biiftuun biyya tana keessa hin jiraatan waa hunda itti qopheeffannee jirra. Yoo makluuqa humaan beeyne fuudhanii nama guddaa yoo maal beeyne. Wardaa teenya waan takka narraa hin yaadin waan takka illaa amma nuti hirriiba dhabneeti sababa keetitti an ede hin bulle hogguu mucaan kun ilmooniin gurgura jee waan je'asu. Quba keessatti ilmoon sun naa mul'attu gaaraa barbaada aboo rabbi biraa jiraatu. Insha Allah wardaa waan takka hin yaadin ilmoo tee nuti jala caccabnee akka feeten feetettuu ni baafna wannummaan feete hara isaan fedhaniin jalatti hidhannee jirraatiti. Hin yaadin waan takkallee nagee sitti haa ta'u yoo rabbi jee yoon boru bikka biraa deemellee haa haajaan bikka biraa deemuu deemu ana arrarraa isaaniin barbaadu jira insha Allah wal garra kan hin deemu baadhu ta'u. Insha Allah akkana ta'e ilmoo teetii yaadin ilmoo tee karaa fedhan hin geessan nutiitu jala deemee bikka isaan seenanitti goda seennee jala ni baafna bikka fedhan seenan nu ilaan ba'an jechuu kiyyaaf hin jira waan hundatti qopheeffadheen jiranis. Ah, wardaa teenya waan takka illee insha Allah insha Allah wahuma takka waan takka hin taatu titi waan takka illee irraa yaadin kalaas akkanaatii nagennaa jiraadhu wardaa teenya waan takka illee insha Allah anjalaan jira illaa ammallee reena roggulamaan deebi'ee dhabee isaaniiti. Ay ay wardaa teenya nagennaa jiraadhu ayyee. Ah, hordoftoota keenya ni dhageessan. Hmm? Namni kun akkanumatti ilmoo namaa ni gurgurra. Ilmoo namaa ilmoo re'eesse ammoo lukkusaan ilmoo namaa gurgurni eesseerti. An arraan tana hoggu lamaan bikka isaan jira bikka gololchaan jiruu fi biiftuun jirtus hin jiran. Dhaqeetiin dhabee kiyyoo barbaadutti hin jira wahuma ilmoo sanitti isa geesseen gaafadha. Ifraayin obboleettii isaatiin hidhoo tana qabiin jee mucaan kun waan hin taane haasa'u jira waan hin taane keessa jira jeetiin dhaamee jiraaf. Kunoo akkanatti wardaan har'a waan takka illee ani fi lubbumati yaa of irraanfadhee if hin beeku ilmoo tana naa barbaadaa jettee kana hiraaru jirti ni dhageessa yaa obboleeyyan kiyya. Mee haya mee ummata kana yoon harka seenaan kam goona mee itti qophooynee jirra gaa waan isaan deemaniif insha Allah wallaalla takkanaa isin hin jaa hordoftoota keenya. Mee yoo seef sanna jalaa fuudhe irra dawwaleetiin ilaala bikka inni jiru haa naa himu hordoftoota keenya. Tilifoonni isaa buunaan Niin gaafadha waan inni ilmuma tana fuudheef. Irra dawwaleetiin seefiis bikkuma inni jiru tilifoona na ilaa fuudhuu ideeti lafa laalu jira illa reef irra dawwalee beektaa? Seef. Kanafaa mucaa fadhiidoo naaf beekaaf. Ano. Waan inni ilmoo tana fuudheef yoo fedhe ni hunkaasu har'a guutuun irra dawwalu jiru isaasi. Ah. Wayii. Maan buune aboo. عزيزي المتصل الرقم Cufaadha الذي illaa reefu تتصل tanaa به cufa aan قد irratti يكون deddeebinaan na cufte مغلقا hordoftoota أو laala. غير متوفر Aan حاليا irra deddeebinaan na الرجاء cufte tilifoonas. معاودة الاتصال Tamaam لاحقا The taate number you have dialed kun might waan be naaf switched toleeru. off. Now Tilifoona irra is dawwalaan disconnected. reefu tana laa kaasuu idee natti eegu gusa deddeebisee tilifoonni bu'ana laa kaasuu amma guutuu cufateera. Takkanaati hordoftoota keenya garuu isaan kun bikka seenan haa laallatanii har'a ilmoo namaa fuudhanii bikka isaan geessaniis ilaalla insha Allahu ta'ala ilmoo tana waan irraa barbaadan wahuma isaan ilmoo namaa ilmoo wardaa irraa barbaadan ni ilaalla wardaa dhageessan an bikkaan jiru if hin beeku if wallaaleetiin jira ilmumatii tan naa barbaada jettee boo'u jirti wardaan obboleeyyan kiyya boo'u jirti nutilleen tanaatu hirriiban dhorke jechuudha. Sababni seef ilmoo itti fuudhuu danda'e maali? Sababni seef ilmoo itti fuudhuu fuudhuu danda'e gurgura jiru maali? Biiftuu abdatee moo? Biiftuun maal gootiif mee? Biiftuu mi'aa fi gololchaa sanuu bikka isaan hin garre isaan geessina nuti. Maal abbaa isaatiif fuudha ilmoo namaa? Akkasitti inumaa hidhaatata. Ni fuuna amma viidiyoo takka taa halkan za'a jaama maal gadhiise inumaa gara naga bu'ee garaa ni fuuna maal maal jee hunoo fuudheetiin jira gurguruuf hin deema jee ilmoo namaa gurguruu saboo namni kun hangamii yaadame mee hangamii yaada namni kun yoo hordoftoota keenya tana hundaa garaan oowwisu jira mee maal jennee dubbannamaa mucaan gowwaan hangan maal hiyyaa tokko tokkollee an kan ajaa'ibsiisu garuu gololchaa gololchaan nama ajaa'ibsiisa ilmoo isaati ha seefniin gurguraa je'ee akkanatti as gubbaa dhaadachuu jiru cal je'ee taa'uun isaa kun isarraa bareeda mee akkamitti irraa gaffuutee cal je'ee taa'eetuma nyaatee dhuga namni kun Ilmoo isaati kan mucaan kun ni gurguru jiru jiru ni gurgura jee dhaadachuu jiruuf inni caluma je'ee taa'u qoyi hin yaadu xiqqoo takka illee hirriibni hirriiba jira. Biiftuu waan itti goote itti goote obboleeyyan kiyya gabaabdutti. Biiftuu waan itti goote mucaa itti gootee jirti. Namni ilmoo isaarraa akkana caljeen taa'u takka haadha ilmaan isaa ta'amma dura jechuudha. Akka meeqatti irra ta'ee harkate hogguu asumatti irraanfatee haadha ilmaanii tan taane ta miciyoo duraanuu waa itti gootee waan fedhetti nikaa isa boodaa itti baafattee itti karakaruu turte kana jala hogguu goru maal je'an jetta maal jenna duba wahii itti gootee malee. Kunoo dhalaan akka isaa waan hin taane namarra yaadde hortootu tan. Bikka ati irraa hin baane yoon sin geessinen kiyyoo waan akkaan ilmoo tana harta akka geessite wallaal toora sanuu babaatee naaf atiitti waliif tattaatamaam yoon an bikka namni sin agarre sin geessine. Ilmoo wardaatiin hin safaaxin ilmoo hafuutaatu naf fidi bikkaan an jirutti nagayaan ilmo geessinaaf tamaam garuu bikka biraatiin geessee gurguraa laal asiin na qaqqalta yoon an bikka hin taane sin geessine na gartaati takkanaa hordoftoota keenya isintillee dheeradhe haaraan naasoosu jira wardaatu na marare wardaan naman xuuxu kana hundaa miciyoon heerumteeti irratti waan hin taane haatu jirti asirraa na hiisuu jirti arraa guutuu ganda isaanii ogumee kan deebee dhabe walaas walaa gololchaa walaa biiftuudhaa fi hiyyoo huniin dhabe jechuudha. Takkanaati gaa inshaallah bikka barbaadanis ni geessina. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.